Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaana, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Insha Allahu ta'ala, yoo Rabbiin ol ta'e nuuf fedhe, hadiisa keenya Arbacuun Nawawi waliif irra bahu jirru sani hadiisa 18ffa'a waliif irra baanaa jechuu. الحديث الثامن عشر، حديث 18ffaa. عن أبي ذر، أبا ذر الرا أديفمه، جندب، مكان سا جندبي، بن جنادة، جندب ilma Junaadaa ka tahe، وأبي عبد الرحمن، ammallee saxaabaa lammeeffaa kan nuuf odeesse hadiisa kana Abbaa Abdirrahmaan Mucaad bin Jabalin, maqaan isaa gaa Mucaad ilma Jabal ka tahe، رضي الله تعالى عنهما، Rabbiin ol tahe isaan lachuurraahuu haa jaalatu، عن رسول الله، ergamaa Rabbii irraa nuuf odeysan، صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi rahmanni Rabbii isarratti haa jiraatu، قال، ni je'e: اتق الله، Rabbi sodaadhu، حيثما، bakkuma، كنت، taatetti، حيثما كنت، bakkuma ati taate hundattuuhu Rabbi sodaadhu. وأتبع، jala oofi، السيئة، hamtuu jala oofi، الحسنة، gaarii، تمحها، ni hayxi. Akkas jechuun yoo hamtuu takka dalayde daddafii gaarii dalagii, hamtuu sani sirraa hayxii. Akkas jechuun gaa dilii gurguddoo deemii dalagiiti waan gaarii dalagii jechuudha miti jechuudha. Diliin gurguddoo gaa irraa toobachuu sirra barbaachisa jechuudha. Toobaan gaa shuruuxa qabdi, karaatiin toobatan qabdi jechuu. Tuni dilii xixiqqishoo nuti beeynu faa, kan nuti hin beekne, kan Rabbiin beeku faa akkasi jechuudha. وخالق الناس، وخالق، jiraadhu jechuu، الناس، namaa wajjin jiraadhu، بخلق، haala، حسن، bareedaadhaan. وخالق الناس، nama wajjin jiraadhu, bani aadam kana guutumattu wajjin jiraadhu، بخلق حسن، haala bareedaadhaan. رواه الترمذي، حديث kana Sheekh Tirmidii nuuf odeeyse. وقال، ترمذي ni je'e: حديث، حديثني kuni، حسن، bareedaadha. وفي بعض النسخ، barreeffama biraa keeysatti، حديث، حديثني kuni، صحيح، صحيح، qulqulluudha jedhe. Duuba baleen kiyya ka iimaanaa, hadiisa kana maal irraa baranne? Waa sadii keessa jira jechuudha hadiisa kana keessa. Ka duraa, Rabbii kana bakkuma jirtu hundattuu sodaadhu jechuun ilmi namaa akka gartee aadaatti jechuudha. Takka namni gartee shayxaanii injifatee bakka gartee namni muslimaa jiru takka gartee bakka masiidaa fi kana kanatti sodaa Rabbii kana mul'iseeti, bakka immoo gartee kophaa yoo jiraate, biyya kophaa namni isan beene yoo jiraate, takka kophaa mana keessa yoo jiraate, shayxaanni kun isa injifatee waan hamtuu isa dalaysiisaa jechuudha. Ammoo gartee haalli nama muslima dhugaa tokko, kan Rabbii dhugoomsu tokko, haalli isaa bakka iyyuu tokkuma jechuudha. Yoo Rabbi nu haa gargaaru. Maal jechuu? Haalli inni maskiida qabuu fi ka bakka dalagaa qabuu fi ka mana qabulleen tokkuma jechuudha. Namni dhugaadha dogongora ni dalaga, banii aadama dogongora ni dalaga, ammoo namni kun iftiisaa jechuudha, Rabbiilleen isa tiisaa jechuudha. Wanni biraa immoo akkuma gartee reefu dubbannetti namni gartee dilii firraa eedaga. Namni waan Rabbiin naa araarama wahayu jetteet waan hamtuu hin dandaleedu jechuudha. Ammoo namni gartee dilii keessa bu'uun sun waan hafinsi irraa hin jirre. Yoo gartee waan xixiqqishoo nuti keessa buune Rabbiitu beeka, dilii nuti daleenu hunda Rabbiitu beeka, gaaruma duuba dalagii hamtuu san sirraa hayti jechuudha. Ammoo namni gaa bani aadam diliinuma daleynaa jechuudha. Haaya. وخالق الناس بخلق حسن، ammallee bani aadam kana guutumatti nama muslimaa ta'uu nama musliman tahin tahuu haala bareedaadhaan hojii jiraachuu waan Rasuuli صلى الله عليه وسلم itti nu gorsee nuuf dhaame jechuudha. Insha Allah hadiisa kana gaa warra. Waan irraa barate kana hojiirra oolchu Rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanu insha Allah Rabbi waliin nu haa deebisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu.